بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kabajamtoota dhaggeeffattoota duruusa muhimmaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Darsiin keenya bakkuma dhabne irraa itti deebinaa. Kaadhaa kuni darsii 17ffaadha. Arkaana islaamaa jammarreetiin hin dhiifne. Arkaana islaamaa keessa ol aanan shahaadaa lamaanii. Arkaana shanan keessa ka irra ol aanu, ka irra jajjaba, ka ittiin seenan, ka islaamummaan isa malee seenuun hin anjine, ka islaamummaatti seenuun isa malee hin anjine. Akkuma kalee isinii hime, namichi odoo salaate fedhii gariin otoo akka amaarri biyya kennaa kun nama wajjin sooma soomtu soome ka'ee osoo mootu rabbiin godhini hajje hoo islaamummaatti hin seenu sanii jedhe. Islaamummaatti hin seenu. Islaamummaatti seenuun hoo ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ashhadu an laa ilaaha illallah jechuun fi ashhadu anna muhammadan rasulullah jechuu kanaan, shahaadaa godhuu kanaan, shahaadaa jechuu kanaan itti seenaa. Laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah yoo jedhellee akkasuma. Ashhadu an laa ilaaha illallah bichaa miti, laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah yoo jedhellee sanuma kanaan itti seena jechuu. Isiin tuni banaa islaamaati. Islaamummaa isii tanaan itti seenan. Islaamummaa jechuun maali jenne? Al-inqiyaad wal-khuduu', rabbiin jala butamuu, rabbiin jala masakamuu, rabbiif gadi godhachu, rabbiif gadi godhachu. Namichi waan rabbi jedhe duukaa deemu, waan rabbi jedhe duukaa deemu, isiif laafu. Ma'naa jara kanaa beekuu wajjiin, ma'naa ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah jechuu kana, ashhadu anna muhammadan rasulullah jechuu kana beekuu, isii kana beekuu wajjiin gadi godhachuu kanaan islaamummaatti seena. Ashhadu jechuun hoo maanaan isaa maali? In beeka, beekumsa yaqiinna ta'e. Hin mura, qalbii tiyya keessatti muree, qalbii onnee tiyya keessatti muree, muriinsa yaqiina ta'e. In dubbadha immoo afaan kiyyalleen fi nafa kiyyalleen, dalagaa waan islaamummaa barbaachisu dalageetinii dhugoomsee rabbiin tokkicha jechuu ragaa bahaa jechuudha. Waa sadeen walitti qabatti. Afaaniin dubbachuu, onneen muradhee, onnee ofiitti, onnee isaa keessa muratee onnee ofii keessatti murachuu, dalagaadhaan immootu waan laa ilaaha illallaahuun itti qajeelchitu dalagaadhaan argamsiisee jechuu. Kana mara sadeenuu, kana sadeenuu walitti qabata jechuu. Islaamummaan akkuma isinii jedhe arkaana guddaadha. Arkaana jechuun jaaniba shay'il qawii jedhan. Waan waa irra dhaabatan jechuudha arkaana jechuun jaaniba shay'il qawii. Amma arkaanni islaamni arkaana shanan qaba. Kunoo shahaadaa qaba, salaata qaba, zakaa qaba, sooma qaba, hajjii qaba jechuudha. Arkaanni kun immoo waan irra dhaabatu qaba. Immoo arkaanni kun utubaa. Utubaa malee islaamummaan gadi hin dhaabattu. Islaamummaan rabbiin jala yoo khudu'a godhan malee gadi hin dhaabattu. Islaamummaan tawhiidaan malee gadi hin dhaabattu. Namni islaamummaatti seenuu dide nama boone. Yani maali? Fixraan islaamummaan fixratallahi allatii faxara annaas alayhaa jedhe. Islaamummaan kulliin nama dhalatu islaamummaa irratti dhalata. Akkuma hadiisa sahiha Muslim kan sahihaini, kullu mawludi yuladu ala alfitra. Abbaa isaatu abbaa haadhatu Yahudaa godha malee, abbaa haadhatu Nasaaraa godha malee, abbaa haadhatu Buziyyaa godha malee, abbaa haadhatu Waaqeffataa jedheetiin honnoo godha malee, namni tokko qulleen nama dhalatu Islaamummaa irratti fixraare. Fixraa gaafa darraadha. Rabbiin ani tokkicha miisaaqa isinitti kenna, hadii isinitti kenna jedheen san rusultoonni dhufanii dhuga oomsan. Reessuun zarraadha, geybaadha, waan beekamuu miti. Akka inni himetti itti amanna. Dhufaniitiin immoo har'a rusultoonni himanii, rusultoonni eegatan immootu bakka bu'aan isaanii, bakka bu'aan isaa eenyu? Alaamal muwaqqi'iin, ulamaa. Bakka bu'aan isaanii ulamaa. Warra duraanii, warra Banii Israa'el, anbiyaa bakka bu'a. Kuni mukeenna hoo ulamaa bakka bu'a jechuudha. Sahaabaarra ulamaa bakka bu'e. Ulamaan haga guyyaa qiyaamaatti akkanumatti wal bakka bu'aa deema. Isaanumatu dhaabatee diinaa ambaa ifa galchee jedha. Namni amanuu didee boone hoo mustakbir jedhama. Namni immootu amanee waan biraa itti dabale hoo mushrika jedhama. Mushrika jedhama. Gara lachuu yoo irraa deebii baatan warra jahannam, qoraan jahannam jechuu jarri lachuu. Jarri lachuu qoraan jahannamii jedha. Laa ilaaha illallaahin tuni a'laa arkaana shananiiti. Ol aantuu arkaana shananiiti. Arkaanuma shanan kana keessa afran gadi hafe kana dalaguuf isii fiduu awwalli. Awwalli shahaadaa lamaan dhugaadhaan, haqaan muratee, onnee isaa keessaa muratee akkasitti isii fidu. Akka isiin barbaachiftutti isii fidu jechuu shahaadaa kana. Jarri arkaan Islaamaa shan ta'uu kana hoo maaltu nu beeksise? Hadiisa Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam Sahihayni keessa, lafziin ka Muslim siha: "Buniya al-islaamu alaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah." Hin jala seenti, asitti hin jirtu riwaayaa tana keessatti. Wa iqaami salaat lama, wa itaa'i zakaat sadi, wa siyaam Ramadaan afur, wa hajjil beyt shan. Kunoo shanan kana. Riwaayaa biraa hoo, Sahihaynii keessatti hoo, riwaayaa biraa: "Buniya al-islaamu alaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah." Lachuu Sahihaynii keessa jirti. Shahaadaan lamaan gindiilleen isaani, wanni itti wayittiilleen seenan isaani, wanni awwala miftaaha jannataatiin bananilleen jara. Miftaahni jannataa, jannanni miftaaha qaba. Miftaahni immoo ilkee yoo qabaate malee hin ta'u. Akkuma Xalq ibn Habiib jedhee, Wahb ibn Munabbihtu jedhee, Xalqii miti, Wahb ibn Munabbih jedhee, ilkaan kulliinuu, miftaahni kulliinuu ilkaana qabaatu malee balbala namaan banu jedhe. Akkuma sani miftaahni shuruuxa laa ilaaha illallahu kana yoo isa kana qabaate malee, namichi yoo sharxii kana guute malee, yoo waan kitaabni jedhu, kitaabni jechuun Qur'aanaa fi sunnaan jedhu fudhate malee, yoo waan Rasuulli jedhe duukaa deemee dalage malee, yoo waan Rasuulli irraa goraa jedhe irraa gore malee, namichi yookaan miftaahni isaan banu jechuu, jannata miftaahni isaan banu jechuu. Maal jedhan sheeyni? Amma ma'naa laa ilaaha illallah, ma'naan laa ilaaha illallahuudha, laa ilaaha naafiyan jamii'a maa yu'badu min duunillah illallah, musbitan al-ibaadata lillahi wahdahu laa shariika lahu. Laa ilaaha jechuun jamii'a maruma waan gabbaramaa taheetu dhaba gooti. Homa maraayyuu waanuma gabbaramaa ta'e kulliinuu hin jiru. Achi keessa Rabbiilleen hin jira ka. Illallah isbaata fidda ka. Illallah, Rabbii tokkocha malee. Ree mushrikinilleen irra hedduun isaanii Rabbii fi waan biraa waliin gabbaran ree. Rabbiillee hima gabbaranii. Qooda amma yoo qoodaniitiin hin jedhan, horii ka Rabbii keessaa fudhatan, maal inni dureessa, inni homaa ittiin hajamu jedhanii akkanatti walitti makan jechuudha. Kanaafuu laa ilaaha jechuun dhabamsiisu, kulli waan gabbaramaa ta'ee kulli iyyuu dhabamsiisu jechuudha. Illallah. Sabachiisu, gadhaabu, ibaadaa Rabbi bichaaf. Rabbi bichaaf, Waaqayyoo tokkocha ol aanu isa bichaaf, ka waahila hin qabne, ka aana ahlii hin qabne, ka ilmoof shanee hin qabne, isa tokkochaaf sabachiisu jechuudha. Maarree kalimaan tuni waa lama irratti dhaabatte jechuu. Laa ilaaha illaan tun, laa ilaaha illallah jechuun kun waa lama, asaasa gindii gurguddaa lama irratti dhaabatte jechuu. Gindiin gugurdaan lamaan kun maali yoo ka jettan taate, inni lamaan annafyu. Ka duraa nafyun caammun, dhabamsiisu kulli waan Rabbii malee gabbaramu, gabbaramaa Rabbi malee ta'e kulli dhabamsiisu. Gabbaramaa Rabbi malee ta'e kullima isaatu dhabamsiisu. Muka tahina, malaa'ikaa tahina, nama tahina, jinnii tahina, ateetee tahina, homa ta'ee ta'u kullimayyuu dhabamsiisu jechuu. Kanarratti qiccisaa jechuun nafyun caammin jechuun. Wa isbaatun khaassun, isbaanni immoo nafyiin aammii madhaami namni wanni gabbaramu malee. Isbaanni hoo khaassiidha. Eenyuuf? Rabbiif. Wa isbaatun khaassun lilcibaadati bikulli macaaniihaa lillaahi wahdahu. Rabbiif gadhaabu, Rabbiif sabachiisu, Rabbiif immootu ibaadaa kulli isumaaf qulqulleessu. Haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru jechuu. Waan dalaganillee isumaaf dalagu. Haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru. Wanni dalagulleen akka inni jedhetti, akka rusultoonni isaa ta inni erge jettetti, akkasitti isuma gabbaruu jechuu. Kana lamaan fudhatti jechuu of keessatti. Isbaanni khaassi, nafyiin aammi. Nafyiin kullima waan gabbaramuu hin jiru jechuu. Isbaanni immoo sabachiisaan khaassi, Rabbiif sabachiisuu jechuu. Rabbi malee. Ibaadaan kulliinuu isa malee nama biraatii hin taatu jechuu. Isa malee nama biraatii hin maltu jechuu. Ibaadaan isaan maltu tunuu karaa inni na gabbaraa jedhee yoo taate. Karaa inni akka inni na gabbaraa itti jedhe. Akka ofii fedhee miti abbaan. Akka nafseen isaa feetee miti. Akka inni itti na gabbaraa jedhe. Waan inni na gabbaraa jedheen. Waan inni na gabbaraa jedheen, akka inni itti na gabbaraa jedhetti akkasitti isa gabbarattuuf. Akka itti isa gabbaran akkasi. Namni Rabbi malee namni biraa, namni tokko inuu ka gabbaramu hin jiru jedhee yoo cal'ise namichi odoon sabachiisin Rabbiif, sunilleen hin amanne jechuudha. Waahidan ta'u. Namni immootu gabbaramaan hin jiraa jedheetiniin immootu lakki isa bichaa hin jedhin, sunilleen muwahidan ta'u jechuu, mushrika ta'a. Ka duraa mustakbir ta'a, ka lammataa immoo mushrika ta'a jechuu. Kanarratti wanni nuu qajeelchu hoo maali yoo jettan, waqadaa rabbuka, Rabbiin kee murtii dabarse yookaan eemare, allaa ta'buduu illaa iyyahu, isa qofa gabbara jechuu, akka isa malee hin gabbarre jedhee dabarse. Allaa ta'buduu, akka hin gabbarre, illaa iyyahu, isa qofa malee, tokkocha malee. Wa'budullah, isa tokkicha gabbaraa, walaa tushrikuu bihi shay'an, homaa isatti hin makinaa. Shay'an ankara nakiraat, waan takkallee isatti hin makinaa jedhe. Wamaa umiruu illaa liya'budullah, waan eemaramne Rabbii tokkocha bichaa gabbar'uutti malee, haala isaa diinaa qulqulleessaniitiniin jedhaniin malee waan biraatti hin ammaramne jedhe. Diinan qulqulluun ka Rabbiiti jedhe. Alaa lillaahi diinul khaalis. Diinaan Islaamummaa qulqulluun ka Rabbiiti. Walaqad ba'athnaa, ergine jedhammoo, kulli ummataa keessatti ergama ergine, ergama kaafne, ergama facaafne, ergama an i'budullah. Rabbiin tokkochoomsa. Wajtanibu xaaguut, gabbaramaa hunda xaaguuta jechuun jallata sheyxaana tahina, ka insii tahina, ka jinnii tahina, kullima waan Rabbi malee gabbaramuuti. Xaaguunni kullima waan nama jallise. Haakimni illeen yoo kitaaba shar'ii Rabbiitti dalaguu dide xaaguuta. Xaaguutatti kafaraa jedhe. Aayaan biraa immoo maal jedhe? Faman yakfuri xaaguut, namni xaaguutatti kafare, gabbaramtoota waan Rabbi waan nama jallisu hundatti namni kafareetiin hin jedhe, wa yu'min billah, Rabbitti amane, Rabbiin tokkochoomse, faqad istamsaka bil'urwatil wusqaa, wadaroo jajjaba, wadaroo ol aantu, wadaroo cinna hin qabne qabate. Wadaroon sun maal isiin? Laa ilaaha illallah, islaamummaa jechuu, laa ilaaha illallah jechuu. Maaliree amma kanarraa tawhiida jechuuni? Tawhiin kufrin bixaaguut, waan gabbaramtoota hundatti kafaru, waan gabbaramtoota ta'e hunda mukarraan dhahu, dhabamsiisu, itti duukaa deemuu dhabu, waan akkanaa kan namni ateetee itti namni nama waamu kana, waan isiin gara itti nama gara qalbiin itti achi nama buttu hundarra deemu, gara Rabbii tokkochaa malee. Wa iimaanun billaah, Rabbitti amanu. Jararraa baqatanii, tawhiida jechuun xaaguutatti kafaranii Rabbitti amanuudha. Gabaabinnatti tawhiida jechuun waan Rabbi malee gabbaramu hundatti kafaranii Rabbi bichaatti amanu, isa bichaa gabbaru. Tawhiida jechuun ma'naa laa ilaaha illallah jechuudha. Ma'naa laa ilaaha illallah, waan isiin itti qajeelchite, waan isiin of keessaa qabdu, waan isiin ma'aanii isiin of keessaa qabdu kana hundatti amanuu jechuudha. Gabrichi haga kana qulqulleessutti, ma'naa laa ilaaha illallah qulqulleessutti, gabricha hin ta'u, hin amanu jechuudha. Gabricha ta'e hin amanu jechuudha. Kullima waan gabbaramuu dhabamsiisee haqaan gabbaramaan isa jechuu haga sabachiisutti, haga yookaa gadi dhaabutti, inni gabricha amane hin ta'u jechuu. Gorraasaa isaa keessatti, irkannaa isaa keessatti, madada barbaaduu keessatti, qodhaa barbaaduu keessatti yookaan nazrii homa dalagu kullii keessatti Rabbiif dalagu. Homa dalagu kullii keessatti Rabbiif dalaguudha jechuudha. Kanaafuu mushrikni Qurayshaa hin beekan qajeelatti. Rasuulli laa ilaaha illallah jennaan, ay kun waan hin jirre, waan gara malee nutti fidee, lakki kun waan kajeelamuu miti jedhaniin. Maal jedhanii? Innahum kaanuu, isaan ta'an, idhaa qiila lahum laa ilaaha illallah, yoo isaaniin jedhaman laa ilaaha illallah, yoo isaan biratti dubbatamtee Rasuulli quuluu laa ilaaha illallah tuflihu yoo inni jedhuun, yastakbiruun, hin boonan, irraa baqatan. Wayaquuluuna, hin jedhan, a'innaa lataarikuu aalihatina, see jara keenya gabbaramoo keenya hin dhiifna, shaa'irin, wallisaa, weeddisaa, majnuun, ka qalbiin keessaa tarte, isa kana duukaa deemnee kana dhiifna? Maali jechuu? Laa ilaaha ilaaha, waan gabbarru muuda hin dhiifna, ateetee hin dhiifna? Waan inni ilaaha tokko jedha, asumaayyuu tokkocha gabbaraa jedha. Muka gabbarru, hujubaa jala teennu, bakki wal geennee Waaqa itti kadhannu kanarraa, lakki kuni gara masiidaa deebi'aa nuun jedha. In kaada, dhihaate jedhan, la yudillunaa an aalihatina, waan nu gabbarru irraa nu garagalchuutti dhihaate jedhan, odoo irratti sabbaruu baanne jedhan, odoo irratti sabbaruu baanne bala silaa nu garagalchee kalaamni isaa siirii nutti ta'ee jedhan. Akkasuma har'allee akkuma wayita san Qureesha godhattu. Akkuma warri Qureeshaa durallee godhattu, har'allee warri waan biraa gabbaru, warri wanni biraa onnee isaa seente, warri mootuu gadi barnoota hubannoota hin qabin akkasuma jiran jechuudha. Akkuma gaaf saniitti akkuma jara sanii jiran jechuudha. Kanaafuu badaduun barbaachisa. Akka gaariitti itti himuun barbaachisa. Waliin dhaabatanii hibachuu dhabanii, akkuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah jechuu kana, laa ilaaha illallah kanatti waggaa 10 waamee miti, osoo salaan hin dhufin, osoo zakaan hin dhufin. Eega waggaa 10 Rasuulli beesaa irraa waggaa 10tti salaan dhufe, israanni argame, dhufe, salaanni eegasii dhufe, soomni eegasii dhufe, hajjiin eegasii gara aakhiraatti dhuftee. Wanni hoo, wanni jabduun hoo maal inni? Laa ilaaha illallah jechuudha. Jabduun, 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 jabduun laa ilaaha illallah jechuudha. Laa ilaaha illallah untuni yookam isa naffaatii namicha kana naafiyan jamii'a maa yu'badu min duunillah. Yoo namichi kuni dhabamsiise, waan Rabbi malee gabbaramu yoo inni dhabamsiise isa fayyaddi. Yoo isa bichaa inni Rabbiin bichaa qofa isa qofa gabbara jedheetiniin akkasitti jedhe isa fayyaddi jechuu. Waan hundaa waan gabbaramu dhabamsiisee isa qofaaf gabbariinsa sabachiisee yoo jedhe isa fayyaddi jechuu. Isa malee waan mara waamatu hin qabu. Isa malee naa birmadhu ka jedhuun hin qabu. Isa malee ka irratti irkatu hin qabu. Isa malee ka gorra'uuf hin qabu. Isa malee ka qodhaa godhuuf hin qabu. Ibaadama ufii takkaayyuu nama biraatiif hin godhu Rabbii isaatiif malee. Waahidal ahadiif malee nama biraatii ibaadaa isaan godhu namni kun. Wanni kulliinuu wanni inni dalagu Rabbi bichaaf dalaga jechuu. Rabbi qofaaf dalaga jechuu. Dalagaan isaa kulliinuu isaaf qulqulluu jechuu. Ammaani hasawa kiyya asumatti isinii dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.